namni jaartii ta'e tanarra bareedu ala kana akka jiru beeyta moo beeyta maa usta moo isaan sodaatan walii galaa jaa'isii nagartu fuula garagaltanii jirtanii mi way ajaa'iba namni jaartii ta'e tanarra bareedu akka jiru beekitu yokka ala gabbaate hunda ijuma tanan olii gaxoofa yoo jette jiruun akka baddu beeku yoo tana fiddees boru tanarra bareedu jira yoo tana fiddees iftaan tanarra bareedu jira ammas umrii ni fuuta jaartii rabbi sii kenne amiinfadhu yaa dubartii ta'e nama gurguddallee isin keessa jira anamma akkuma shamarreetti akkana ijaan gamana laalee haasawa akka nama shamarreetti haasawun namni jaarsa kee kanarra bareedu ka foormii irra tolu ka yoo haasawu bareedu ka akka jiru ni beeyta moo beeytu maa ustaad ni beeytan guyyuu af minshaar kana kajeela yoo ja'an kana bira dabran kaantu dhufa kana bira dabran kaantu dhufa jiruun ni taati hittaatu yaaboo namni nama oromoo kanarra bareedu jiru qabadhuu si jaarsa namni shamarree oromoo tanarra bareedu jiru qabadhu jaartiite min ajmali umami afriiqiyaa jaalan kitaaba nama taarikaatu jiddu jira waan akkanaa ijoolleen sodaadha irra bareedaa ummata afriiqiyaa keessa jiru ummata keenya kana jaatu kitaaba irratti qara'e kataban min ajmali umami afriiqiyaa ummata fokkataa nuti bar namaan dahoon irra kaase dahoon qeyroo fi qarreetti itti utaaltee mataan baqaysite du namni sirra bareedu jiru namni dhiira teetirra bareedu jiru namni dubartii teetirra bareedu afriiqiyaa keessa jiru maal barbaadda si jechi akkana naa deema bolola anfariira namni bultii diigerra shari'aa islaamaa keessatti bultii lama ta nagayaan deemtu karaa adda addaatiin jidduu seenee namni bultii diigerra namni qixaanni hamaa shari'aa keessa jiru beeku man khabbaba imra'atan namni intala akka sobee jaarsi tokko jalaa akka maatiin sun diigamtu godhe olola jiddutti fide namni isarra hamaa shari'aa islaamaa keessa jiru bultii walii haa sattarru wal kabajaa haa deemnu gorsa haa gumaachinu waan badu teenyee akka laalu waan golommate haa sirreessinu dhaamsan isin dhaammachaa jiraan bahuuf hin deema rabbi barakaa isin haa taasisu aamin moo lamin badhaasa uf biraa ta'e rabbi haa kennu isaa fi warra isa wajji dalage boordii waan kana isa wajji qopheessu hunda rabbi haa milkeessu isin hawaasa waan kana akka bareeche kursiin tuni yeroo namni tokkolleen irra jireessa